Maqabbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko amiin. Jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii waaqayyoo ijoollee haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam hordoftoota chaanaalii Tawaahidoo Miidiyaa maqaa waaqayyootiin nagaa isiniin jedha. Akkam jirtu akkam yoo nageessanii amiin. Galanni kabajni ulfinni waaqayyoo uumaa keenya Sillaaseedhaaf yaa ta'u amiin. Egaa sagantaan keenya gaafii obboloota keenya gaafiiwwan hafan jiru gaafiiwwan isaan hafasanii amma nu danda'ameen har'a kan itti xumurru ta'a jechuudha. Egaa gaafiin inni biraa kan hafe hammachiisaa jechuun maal jechuudha akka jedhudha jechuudha. Hammachiisaa jechuun maal jechuudha? Hammachiisaa jechuun maal jechuudha kan jedhu. Hammachiisaa jechuun mastaaqaf isa jedhamu afaan Amaariffaatiin jechuudha. Kan hammatamu immoo eenyudhaa fi kan hammatamu maalidha kan jedhudha jechuudha. Kan addaan baasnee beekuu qabnu. Innis hammachiisaa kun maal akka ta'e kan nuuf galuu diduuf jechuudha. Maatiin keenya yookaan haatiif abbaan keenya kan duraan turan deemanii karaa akaakayyoo yookaan akaakileetti haa ta'u akkasumas karaa mana qaalluu yookaan mana warra xonqaayeetitti haa ta'u dursa geessanii kan naaf eebbisaa jedhanii hammachiisan jechuudha. Yookaan hammachiisan jechuun kan qabatan daa'imicha san irraa harkatti fudhatanii daa'ima namni sun fudhatee dhaqe sana irraa fuudhanii harka isaaniitti qabatanii raawwatanii kan eebbisaniif jechuudha. Eebbisuu jechuun isaan maqaa waaqatiin osoo hin ta'in jecha afuuricha saniitiin kan eebbisan jechuudha. Afuuricha kan hammatu jechuudha daa'ima kana yeroo sanatti jechuudha. Kanaaf hammachiisaa jechuun isa kanaadha jechuudha. Kan afuurri hamaan yookaan afuurota hamoonni warra afuuronni hamoonni irra buran mana warra qaalluu haa ta'u warra xonqaayii akkasumas daftaraas haa ta'u dursanii kiristaanaa osoo hin kaafatin dura geessanii tooyyuu karaa mana namoota warra waaqa tolfamaa waaqessanii sanatti geessanii raawwatanii nuuf eebbisaa inni jedhamu sun hammachiisaa jedhama jechuudha. Kan nuuf hin galle yoo jiraate asirratti jechuudha. Daa'ima kana fuudhanii karaa mana warra sanaatti gaafa deeman haati yookaan abbaan yookaan akaakayyuun keenya nuuf haa eebbisu jechuu sagantaa godhataniit kan geessan jechuudha. Haa ta'u malee garuu dursa odoo karaa mana waaqayyootti deemanii kiristaanaa hin kaafatin osoo maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin daa'imni isaanii hin cuuphamin geessanii karaa warra maatii isaaniitti geessanii yookaan warra hafuura tolfamaa warra xonqaayii kanatti geessanii kan hammachiisan kun maalidha? Waaqa hammachiisaa jedhama jechuudha. Inni kun jechuudha. Egaa dursee hafuurichi iddoo qabachuudhaaf jecha jechuudha. Dursee bootaa qabachuudhaaf jecha odoo daa'imti kun kiristaanaa hin ka'in dursanii geessanii nuuf hammachiifamu nuuf hammadhaa nuuf eebbisaa jedhanii keessaayyuu jechuudha. Gaafuma kiristaanaa sanillee akka daa'imti kun namni tokko kan kaayyoo godhatu akka waan ijji daa'ima sana jalaa laaltutti kan ilaalan jechuudha. Kanaaf gaafa kiristaanaa geessan waan tokkoon ilaalcha ija namootaatiin haa ta'u waan tokkoon akkana jalaa hin miidhamne jechuudhaan kana sammuu isaanii keessatti qabachuudhaan dursanii dhaqanii isaan eebbisiifatu. Kana jechuun odoo dursa dhaqanii dursa dhaqanii waaqa tolfamaa sun hin eebbisuuf yoo ta'e hin eebbisneef yoo ta'e maatii isaanii obboleewwan akaakayyuu fi warra duraanii irraa hammachiisan kun kan bare yoo ta'e ijoollee isaan booddee dhalatan immoo dhaqanii hammachiisne yoo ta'e immoo yookaan geessanii waaqa tolfamaa saniin hin qabatamne hin hammatamne yoo ta'e hamma daa'imni sun jalaa dhukkubsachuu dirasiitti kan gahan jiru jechuudha. Kana jechuun dursa itti amananii jiru yookaan sigana jedhanii waaqa tolfamaa sana gananii ati seexana daa'ima koo sanas homaa gochuu hin dandeessu ani kan waaqayyooti waan ta'eedhaaf iyyuu ani kana booda sitti amanuuyyuu jedhanii yoo gatanii laphee kutatanii isaanii guutuu kutatanii karaa waaqayyootitti deebi'an hammachiisuu dhiisu sun egaa ilma ofiidhaa dabarsanii seexanaaf kennuudha jechuudha gaafa hammachiifamu. Kana gaafa dhiisnu immoo waaqayyoodhaaf hin kenna daa'ima koo kan waaqayyooti malee kan seexanaatii miti. Kaleessa wallaalli daa'ima koo karaa seexanaatiin akka hammachiifadhu. Maatii fira keenyas yoo ta'e jechuudha. Warri itti geessine hammachiisnu suni maatii keenya fira keenya yookaan immoo nama beeknullee haa ta'u warroota qaalluu san keessaa haa ta'uti.
yoo ta'u nama sana miti kan hammatu, nama sana miti kan nuuf eebbisu. Gaafa itti geessinu garuu waan namni sun qabatu hammatu nutti fakkaata. Garuu hafuura hamaadha daa'ima sana kan hammatu jechuudha. Hafuurichi hamaa sun immoo nuuf hin eebbisu, hin abaara malee jechuudha. Maaliif kaayyoo isaa iyyuu abaarreedhaaf kaayyoo isaa balleessuudhaaf biyya lafaa kanatti kan dhufe malee ilmoo namaatiif haala mijeessuu, jireenya namaa tolchuu, kaayyoo fi adeemsa namaa waaqa wajjin akka ta'uuf haala mijeessuuf osoo hin ta'in ilmoo namaa fuudhee karaa garaagaraatiin jireenya daa'ima namaa akkasumas immoo kaayyoo namaa balleesse karaa si'ooltitti xumura irratti karaa si'ooltitti lubbuu namaa fudhatee deemudha. Kaayyoon isaa waan ta'eef iyyuu jechuudha. Kanaaf hin eebbisu, seexanichi hin abaara malee garuu nuuf haa eebbisu jedhanii kan fudhatanii deeman baay'eetu jira jechuudha. Keessaayyuu immoo as karaa Loodeek biyya jedhamu karaa Arsii Giftii Arusiitti jechuudha. Giftii Arusii iddoo jedhamu karaa Arsiitti irratti yeroo baay'ee Giftii Arusii Ayyoo Moominaa maal ka jedhamu waan baay'ee jira maqaa isaanii waamanii namni karaa dheeraa tagaazee deemee achitti kan hafuuricha sana hammachiifatu jira jechuudha. Akkasumas immoo Giftii Arusii ka jedhamte sun ko hafuura seexanaa ishee hafuura amma yeroo baay'ee ilmaan namootaa kan rakkisaa jirtu ayina xilaa dubartii ta'uudhaan dhiirota irra teessee kan qoraa jirtu hafuura seexanaa Shimaamit ishee jedhamtu sanaadha jechuudha. Egaa akkasumas immoo maqaa biraas qabdi. Hafuurichi inni kun isa kanaadha jechuudha. Kan yeroo ammaa kanatti giftii ta'eetu shoomamee seexanni ilma namaa irratti shoomamee qormaata garagaraa kan nurratti fi akkasuma maatii keenyaaf ijoollee keenya irratti illee kan gaggeessuu danda'u. Yoo nuti maal ta'an yoo nuti hafuura kanaan si ganee jira maatiin koo kaleecha wallaalarraa yoo sitti amanan yoo siif bitaman yoo siif sagadan iyyuu ani immoo waaqayyo kiyya na filatee na barsiisee waa'ee kee na hubachiiseera waan ta'eedhaaf jecha ani waa'ee kee hin barbaadu sin barbaadu yaa seexana nana manaa fi maatii koo keessatti iyyuu aangoo hin qabdu jenneetoo gaafa nuti irratti qabsoomnu maatii nama 10 yookaan nama 20 mana tokko keessaa ilmoon tokko kan mucaan yookaan mucayyoon tokko kutatanii bahanii hafuurri hamaa mana warra koo keessa teessee daa'ima keenya yookaan maatii keenya qoruudhaan karaa garaagaraatiin qormaata nurratti gaggeessitu maqaa Sillaaseetiin gubatta qormaanni ati nurratti gaggeessaa jirtu kun kan seexanaati waan ta'eef aangoo jireenya keenya keessatti hin qabdu homaayyuu gochuu hin dandeessu gaafa jedhameetoo seexanumayyuu ta'uu maatiin keenya waaqa keenya jedhaniiti kan amanan. Namni garuu tokko isaan keessaa namni tokko bahee seexana ta'uusaa hubatee ati seexana jedhee gaafa hafuura hamaa sana yookaan waaqa tolfama maatiin keenya waaqessu san gaafa inni tuffatu jechuudha. Humni waan tokko jireenya namoota sanaa keessatti gaggeessuu isaa hir'achaa deema. Akkuma namni sun tuffate yookaan qabsoo gaggeessa daddafee ta'u daa'ima san nama irratti qabsaa'ee nama irratti waa'ee icciitii seexanaa ta'uusaa irratti beeke sana isa san dursee of jalaa kaasuudhaaf jecha hin qabsaa. Garuu kaasuu kan danda'u oomaan ta'e namni sun lapheessaa raafamaa ta'e jechuudha. Yoo kutataa amantaa isaatti kan jajjabaate ana waaqa qofa kan na uume ani kan waaqa qofa waaqa malee homaa gochuu nan dandeessu jedhee irratti kan kutatu ta'e homaayyuu gochuu hin danda'u. Garuu cinaacha tokkoon ku sodaachaa cinaa tokkoon immoo waaqayyoon kadhachaa afaanin sigane seexana kanaan jecha laphee isaatiin kan raafamu yoo ta'e yeroo kanatti kaayigaa laphee nama sanaa dursee beeka seexanichi waan ta'eef jecha maal godhaa dursee nama san karaa jalaa kaasuu yookaan immoo waan tokkoon amansiifachuu barbaada. Yoo nama daa'ima qaboote yookaan daa'ima isaa dhukkubsuudhaan daa'ima san bakka baay'ee dhukkubsee nama horii isaa ta'u waan namni sun ijji nama sanaa ilaalu san jalaa balleessuudhaan egaa namni baay'een gaafa sana maal jedhaan nama kanaan ati bee waan hafuuricha kanaan waaqa keenya kanaan waaqa kanaan akkana waan jettuuf jecha akkanatti si qoraa jira. Kanaaf jecha ati jettu kun sirrii miti waaqa kana dhiifama gaafadhu kootu deebiif sagadiif jedhaniin. Garuu gaafa nama lapheen isaan kutamne nama raafamu san ta'e nama yoo ta'e namni sun maana jalaa miidhame jechuun wariis yoo ta'e qormaanni irratti gaggeeffamu sun maafan qoramaree erga kana ta'e jechuudha lapheessaa durumaa raafamaa jira waan ta'eef dhaqee
kara waaqa sanitti deebuutti ni dhufa jechuudha. Garuu gaafa inni kutatee keessaa ba'u immoo seexanichis kutannaa laphee namaa hin beeka. Inni dursee waan hunduma kaayyoo adeemsa keenya hin beeka. Ogummaa homaayyuu irraa fudhatamne ogummaa qaba. Kan irraa fudhatame aangoo qofa malee ogummaan irraa fudhatamne jechuudha. Kanaaf jecha ogummaa isaa jijjiiree akka nu miineef akka nurratti qormaata garaagaraan gaggeessine jecha maal gochuu qabna nuti yeroo kadhannaa keenya gaafa sigane jennee ni baanu ogummaa tokkoon illee jireenya koo irratti akka dhiibbaa hin fiigne waaqayyoon ogummaa keessirraa haa fudhatu. Karaa garaagaraatti sisteema kee jijjiirratti akka ati nammiine sillaaseen ogummaa keessirraa haa fudhatu jennee abaaruu qabna. Keessumaayyuu hafuurri hamaan kun gaafa ogummaan keessirraa haa fudhatamu jedhuun baay'ee abaarre baay'ee kan jibbuudha jechuudha. Hafuuronni hamoon maqaa waaqatiin akkas ta'e maqaa waaqatiin gubadhu maqaa waaqayyootiin ogummaan keessirraa haa fudhatamu gaafa jennuun bakka maqaan koo waamamettiin argamina waaqayyoon jedhee waan ta'eef jecha kanaaf maal gochuu hin danda'ani nu qoruu hin danda'an ogummaa garagaraa fayyadamanii too nu miidhuu hin danda'an. Fakkeenyaaf gaafa kara mana amantaa deemnu meebii hafuurri hamaan kun gaafa nu bataskaana deemnu mana keessatti hafee manatti nu eeguu danda'a. Akkasumas immoo yitu gaafa nu kadhannaa gaggeeffannu qaama keenya keessaa bahee badhee ture erga nu kadhannaa keenya xumurree deebi'uu danda'a. Kanaa kan taane maal goona ogummaa tokkollee fayyadamtee jireenya keenya keessatti qormaata akka gaggeessine sillaasa si'aa hidhu jennaan. Ogummaa kee sillaasa sirraa haa fudhatu jechuun ni qabna. Keessumaayyuu gaafa bataskaana ganama deemnu yeroo nuti bataskaana deemnu hafuuronni hamoonni jireenya koo keessatti qormaata natti taatan mana kana keessatti jireenya koo uffata koo fi waan hunduma koo irratti akka namne beenaa na wajjiniin kara bataskaanaa karaa irratti illee akka namne makiinaadhaan kan deemnoo ta'e makiinaan ani yaabbadhe irratti illee akka namne sillaasa si'aa hidhu jennee abaarree seexanni kun akka nu wajjin deemu gochuu qabna jechuudha. Jechi kun dubbachaa illee osoo hin taane laphee keenya keessatti illee jechuu dandeenya jechuudha. Yaadan illee jechuu dandeenya. Hafuuronni hamoonni karaa garaagaraatiin na qortan yoo nani mana amantaa deemu na biraa akka namne na wajjin hin beena alattis gibbiidhaan illee akka namne jechuu ni qabna. Keessaayyuu immoo gaafa dhiiga foon Kiristoos fudhannu illee jechuudha. Yeroo nani dhiiga foon Kiristoos fudhadhutti bakka tokkotti illee miliqxanii akka nafne koottaa na wajjin dhiiga foon Kiristoos fayyadamaa fudhadhaa jechuu ni qabna. Maaliidhaaf yeroo kana dhiiga foon Kiristoos fudhachuu miti karaa mana amantaa sanatti dhiyaachuu hin danda'u waan ta'eef jecha qaama keenya keessaa baqateetu deemu. Baqatee kan deemu turee nutti hin deebi'u. Ogummaan keessirraa fudhatamu jennee ni jirra waan ta'eef ogummaa tokkoon iyyuu nu miidhuu hin danda'u jechuudha. Kanaadhaaf jecha hafuuronni hamoonni karaa garaagaraatiin akka nu hin qorreef gaafa sigane baane jennuun sana ganuu keenya immoo waaqayyo keenyaaf qabsoofne cimne seexana kanarratti qabsoofne argamuu qabna. Karaa garaagaraatiin immoo akka inni nutti sisteema isaa yookaan yaada kaayyoo isaa jijjiirrateetu akka nu hin miine yookaan akka nu hin qorre immoo yitu tokko waaqa keenyan kadhannee nu gargaare jechuu hunda kan danda'u hundumaa kan beeku isa icciitii hafuura kana ani hin beeku siifi si qofatu beeka yaa waaqayyo ani waan hin gochuu danda'u nan godha nan kadhadha nan tsooma nan sagada garuu yaa waaqannana kadhannaan koos tsoomni koos kan si biratti fudhatama ta'u naaf haa ta'u kan diina daabiloos kana gubee jireenya koo maqaa keetiin kan eebbifamu naaf godhi jenneetu waaqayyo keenya kadhachuu qabna. Kanaaf hammachiisaa jechuun kan hafuura hamaadhaan dursinee kiristinnaa osoo hin ka'in dubartoonni gaafa 80 dhiironni gaafa 40 osoo karaa mana waaqayyoo deemnee mucummaa sillaasee fudhatin dura maatiin keenya fuudhanii nu geessanii kannuun seexanicha sana nu qaqqabsiisanii raawwatanii booddee immoo gara kiristinnaatti nu geessan sanaadha jechuudha. Hammachiisaa kana jechuun inni sun yeroo sanatti kan hammatu seexanichaa. Kanaaf jecha hammachiisaa kana maatii keenya keessas warri hojii kana gochaa jiraatan yoo jiraate osoo dhageenye osoo agaruu dhiisuudhaan osoo hin ta'in hubachiisuu fi itti himuu qabna. Hammachiisaa kana jechuun maal akka ta'e isaanis beekanii too waanni kun akka irratti qabsoon gaggeessineef cimanii dhaabatanii hafuura kana mo'atanii ijoollee waaqayyoo akka ta'anii fi akkasumas ijoollee isaanittis dursanii seexanaaf geessuudhaan dura karaa mana waaqayyootitti geessanii waaqayyoodhaan akka heebbifaman waaqayyo akka isaaniif heebbisa akka taasisanii jecha karaa kanaatiin maal gochuu qabna jabaannee dhaabbannee diina kana daabiloos kana injifachuu qabna mo'achuu qabna. Nuti koo ijoollee moototaati ijoollee waaqayyoo ijoollee waaqa hunda danda'uuti waan ta'eef diinaaf gabroomne tooyyuu diinni immoo yitu karaa garaagaraatiin jireenya keenya keessatti nu seenee qisaasachuu hin danda'u. Egaa hammachiisaa kana jalqaba dura daa'imni yookaan maatiin dura hafuura hamaa kanaan hammachiisa
hammachiifatame kaayyoo isaanii tokkollee galma ga'uu hin danda'u. In kaayyeffatu karuma hamma yaada sana hin argatan hamma yaada sanii gadi argatu malee jechuudha. Sababni isaa dursa dhaqanii hadaraan itti kennamee jira. Seexanichatti hadaraan kenname kan isaati waan ta'eef dhiiga daa'ima sana foon daa'ima sana keessa seenee kan sochoosuu danda'u isaadha. Dursee iddoo qabatee jira waan ta'eef hafuurichi jechuudha. Kanaaf jecha kaayyoo nama sanaas kan kaayesu an dubbatu kaayeffachuuf kan yaadu nama sana garuu galma geessisuu baachuu irratti aangoo qaba seexanicha jechuudha. Dursa hadaraan itti kenname inni waan hunda ni godha waan ta'eef yaa'u miidhuun hojii isaatii qoruun hojii isaatii waan ta'eef jecha durseetuyyuu erga iddoo qabate karaa gara garaatiin fakkeenyaaf yennaa baratan barumsa irratti ija kallaluudhaan akka namni sun adabaabbaabaru baqa kan waa'ee barumsaa waanuma yaadan hundumaa nama jalaa balleessuudhaan jireenya kantuu godhuudha. Yeroo tokko immoo eessumayyuu akka jiran dhabamsiisuudhaan of dhabuun jira. Gizee tokko namni osuma jiru bakkee jiru kan of dhabu jira. Gizee kana maal ta'a nama dhokseet ofiisaa mul'ata fuulduratti jechuudha. Hafuurichi jechuudha. Qaama nama sana qaaman jira garuu yaada sammuu nama sanaa dhokseet ofiisaatii mul'ata. Akka namni sun akka rafuutti dhabamsiisa gizee sana jechuudha. Kanaaf dursa maalidha hafuurri hamaan kun iddoo gaafa qabatu waa'ee nama sanii irratti kaayyoo nama sanii irratti aangoo qaba waan ta'eef kanaaf kan kana gochuu danda'u. Garuu gaafa irratti beekame immoo gaafa irratti beekame omaayyuu nu gochuu hin danda'u. Kanaaf maatii keenya keessa deddeebinee gaafannee hammachiifameen jira eessatti na hammachiistan akkasumas immoo waan tokko waanuma yeroo daa'ummaa keenyaa osoo waa'ee amantaa keenyaan beekinu irratti gagga'e immoo maatii keenyatti isaan yoo akkasitti illee itti himne yoo nuuf amanuu baatanillee siisteemaan gaafachuutii qabna jechuudha. Kanaaf jecha siisteemaan gaafannee raawwanne hafuura hamaa kana hammachiisaadhaan kan gara qaama kootitti galte gubadhu jennee abaaruu qabna. Deebisee immoo maatiin keenya kan waan kana nutti himan hin jiran yoo ta'e immoo kan gara qaama kootti hammachiisaadhaan dhuftee yoo jiraate maqaa Sillaasaatiin si hidhee jira. Jireenya koo keessatti kaayyoo hin qabaatin, jireenya kee keessatti ogummaa hin qabaatin, seefi Sillaasee irratti haa darbatamu. Omaayyuu jireenya koo keessa galte omaayyuu na gochuu hin dandeessu. Osoo nan hin beekin karaa gara garaatiin qaama kootti kan dhufte fakkeenyaaf kudhaama hidhachuudhaan karaa gara garaatiin kan dhufan baay'eetu jira jechuudha. Kanaaf jecha karaa kanaan akka qormaan nurratti hin geenyeef jecha cimnee dhaabbannee waaqayyo keenya kadhachuutii qabna. Waaqayyo gooftaan keenya nu haa gargaaru hammachiisaa jechuun isa kanaadha jechuudha. Gaafii inni lammaffaa maatiin koo callee qaban ture. Callicha garuu gatanii jiru. Haadha abbaa ijoolleenii fi maatiin keenya yeroo tokko mata qaama isaanii hin madaaha. Kuni maalidha dhukkuba akkamiiti mana hakimis gaafa deemne homaa gochuu hin danda'amu garuu qaamni isaanii madaa'ee kan ba'u osoo hin ta'in hin hooksisa xiqqoo madaa sana booda immoo hin badaa itti deebi'a. Kuni maal jechuudha akka jedhudha jechuudha. Egaa kuni isaan iyyuu beekanii jiru. Maatiin keenya callee qabu kan hafuura callee sana waaqessaa jiru yoo ta'u hooqxoo fakkaatee qaama namaa keessatti qabahu jira. Cittoos fakkaatee qabahu jira. Cittoo isa jedhamu tokko jechuudha. Hundumtuu hin beektu jedheetu yaada maqaa oosir irratti illee bobbaate maqaa isaa dhaga'uun hin hafu jechuudha. Kana waan akkanaa kana gizee tokko kan fidan hafuura calleessan keessaa isa tokkodha. Kana kan gootu calleessu yoo maal ta'edha jechuudha. Qaama nama sanaa keessa jirti yoo ta'e haadha abbaa keessa jirti yoo ta'e ijoollee keessattis wajjin dhalattee jirti. Wajjinis dhalachuu yoo baatte iyyuu guddina keessa yookaan dhaloota keessa daa'ima san ija namni sun laaltee dhaqxee qabachuu dandeessi. Gaafa sana maal ta'a qaama nama sanaa keessa jirti yoo ta'e gaafa faayidaa argachuu barbaachistu san gaafa faayidaa argachuu barbaadu san dhabu sana calleessuun bifa cittootiin yookaan hooqxootiin of mul'isa nama sana keessaa. Quxxaa jechuudha loluu jechuudha. Innaa sana kan lolu jechuudha. Hafuurichi loluu isaa mul'isa qaama namaa san keessa taa'ee jechuudha. Sababni isaa fakkeenyaaf uffata kan qabu ta'e uffata gara garaa kan xuqqisan jiru calleetti uffata isa gadi kaawwatan tokko egaa kun akkuma barsiisaniin kan xuffisanidha. Kan isa shirrixii moo maal jedhamu tokko si xuffisan jira. Akkasumas immoo uffatuma akka xibabiititti isa masqalii hin qabne akka qamisiititti gadi hodhanii kushee yookaan akka shurraabititti godhanii kan xuffisa uffatan jiru. Akkasuma immoo maqaasaa
akka naxalaatitti jira kalariin isaa gara tokkoon adii gara tokkoon gurraacha ka qabu yookaan immoo akkasuma kala waa baay'eedha ka egaa kun akka afurichi fedhii afurichi ittiin biti jedhee bichisiisuu saniitti kan fayyadaman jira egaa ani hamma kana waanan arge kanan isinitti himudha jechuudha egaa isa kana kan uffata sana gaafa uffaticha sana dhabus loluu danda'a seexanichi inni biraa immoo deebisee nyaata jechuun caluma jettee bakkuma teessu teessee dhadhaa dhugdii barsiisonni keenya jedhanii nu barsiisan garuu kan ishiin geggeessitu kan miidhaan ishiin nurra geggeessitu gadi fagoodhaa isa jedhanii barsiisonni keenya nu barsiisaa turan san dhadhaa san dibata sanillee gaafa dhabdu nyaata sanillee gaafa dhabdu iyyuu maal gooti gaafa sana ittiin of ibsiti qaama nama sanaa keessa teessee madeessuudhaan karaa garagaraatiin kan of ibsitu jechuudha. Egaa nama sana miidhuudhaaf jechuudha. Fakkeenyaaf immoo yeroo tokko amma namni tokko uffannafti isaa hin hooksisa yoo ta'e namuma birallee gizee saalfachuutti dhabee hokkaatu jira. Maaliif obsa qabaachuun hin danda'amu kan nama hooksisullee humnaa olitti jechuudha. Waan nama nyaatu olitti kan nama hooksisu kan seexanaati waan ta'eef jechuudha. Akkasuma qaama namaarrallee akka firii waan ta'e wayiititti babbahee kan mul'atu jira. Keessaayyuu immoo harka lukaa fi qaama nafa iddoo itti foon qaqqaban irratti kan mul'atu fi harka irratti illee kan ba'u baay'eetu jira jechuudha. Egaa inni kun maaliidhaaf keessaa of baastee of mul'istee of hooksisuu sun immoo nama fuulduratti illee seexanni akka hin kabajamne gochuudhaaf. Inni deebisee immoo namni gaafa of hooquu gaafa qaamni isaa madaa'u hubatii fi isaallee irraa badaa deema. Akkasumas immoo cittoos gaafa ta'u aga dhiiguu mala'uutitti kan gaggeessisu jira. Gaafa san hubatii nama sanaa jireenya nama sanaa aqosasaluudhaaf jechuudha. Jireenya nama sanaa gadi deebisuudhaaf waan akkanaallee gochuu danda'a afurri kun jechuudha. Kanaadhaaf jecha waa hojii akkanaallee gaggeessuu danda'a. Egaa obboleettiin keenya kan jette callee kana gataniitoo jiru. Qaama keenya keessatti illee hafee calleen kun qaama maatii sanaa keessatti illee manallee jiraatetu qaama maatii sanaa keessatti hafee nu miidha jechuudhaaf gatanii jiru. Maalidha irraa kan ka'e ana kimiin hin agarree kan maatiin koo kun fayyuu hin dandeenye kan jettu gaafin ishee jechuudha. Egaa callee gatuu qofti hiikan qabu. Callee gatuu jechuun meeshaa afurri sun itti fayyadamu qofa kan gatame. Namni sun kutatee bahee amantaa isaatti cimee kadhannaa godhatee jabaatee afurichi sun hamma qaama dhiiga foon isaa keessatti makamee kan jiraatu suni bahutti meeshaa seexanichaatti bade malee afurichi qaama namaa san keessaa hin baane waan ta'eef jecha maal gochuu qabna afurri kun karaa ittiin nu keessaati ittiin bahu kaayyoo godhannee adeemsa keenya keessatti cimnee amantaa keenyatti cimnee waan akkana afurri callee qaama koo keessa jirtu qaama maatii koo keessa jirtu maqaa Sillaaseetiin gubadhuutii bahi qaama koo keessa teessee omaayyuu gochuu hin dandeessu jenneetu abaaruu fi kadhachuudhaan alatti jechuudha. Fi mana tsabala deemuudhaan gubaayeewwan adda addaa abbootiin keenya kennaan waaqayyoo kan baay'ateef jira. Waaqni kennaa Phaawulosiif Phexrosiif kenne isaaniif kenne afurri hamaan gaafa isaan maqaa waaqayyootiin waamanii afurri hamaan nana kan nama kana keessa jirtu gubadhu gaafa isaan jedhan gubatee kan iyyuu danda'u jira. Gubaayeewwan akkanaa kana irratti argamanii toommoyyuutu afurri hamaa sun qaama namoota sanaa keessa akka bahu taasisuudha jechuudha. Akkasumas immoo tsabala deddeebuudhaan mana amantaa deddeebuudhaan hin dadhaba gaafa nuti tsabala deemnu gaafa tsoomnu gaafa sagannu akkasumas gaafa dhiiga foon Kiristoos fudhannu keessumattuu humna cimaa kan ta'e waan hundumaa ol kan ta'e gaafa dhiiga foon Kiristoos fudhannu humni afuroota hamoota qaama keenya keessa jiraachuu hin danda'u. Kanaaf jecha jireenya keenya bareeffachuudhaaf yoo barbaanne afura hamaa mo'achuudhaaf yoo barbaanne kaayyoof adeemsa keenya keessatti seexanni kun akka hin argamne gochuu yoo barbaanne maal gochuutii qabna? Amantii keenyatti cimnee kadhata keenyatti jajjabaannee mana waaqayyoo deemuu qabna. Isa kaleessa osoo hin beekin si amanee si kadhadhee si sagadee san ani si ganee jira anarraa somaa hin qabdu maatii koorraa somaa hin qabdu jennee kutanneetu bahuu qabna. Lapheen keenya gaafa raafamu garuu innillee iddoo isaa haala ittiin iddoo duraa sanatti nu deeffatuuf qopheeffata waan ta'eef laphee keenya raafamuu hin qabnu. Gaafan seexana kana gatee bahe gaafa ayyaana warra kiyyaa kana gatee bahe maal na godha laata akkas na godha laata akkana na godha laata jenneetu iyyuu immoo laphee keenya raasuu hin qabnu. Deebisee immoo dabalataan
gaafa dhukkubsannu gaafa rakkannu gaafa immoo kaayeffannee qormaanni garagaraa nurratti qaqqabu immoo waan hafuura sana gatee bahee fi laata waan waaqa warra keenyaa sana akkas godheef akkana na godhee laata jennee shakkuu hin qabnu. Waaqni keenya kan ta'e waaqa uumaa keenya Sillaasee qofa. Ani waaqa keessan akkuma seexanni gaafa san waaqni keessan ana kan isin uume jedhee malaaktoota qulqulloota waaqayyootiin dhibba kan isaa wajjin dhibba ture isaa 99 ana beer kan isin uume gaafa jedhuun ani waaqa keessan akkuma isaan hin jedhe san nuunis ilmoo waaqayyootiin har'a lafa kanarratti ani waaqa keessan nuun jechuudhaan maatiin keenya waaqa keenya jedhanii kan sagadaniif kan kadhatan kan jalatti bitaman jiru. Nuti garuu waaqni keenya nu jaallatee nutti himee nu barsiisee jira waan ta'eef nuti immoo maal gochuu qabna? Bishaansi nama tokko nama lamatti himuu qabna. Bakkee deemnu hundumatti iddoo maatii fira hollaa arganne hunduma keessatti cinaadhaan waa'ee waaqayyo dubbachuu fedhii qabaachuu qabna. Fakkeenyaaf nama tokko kan hiriyyaa keenya tokko bira yoo deemne nama qormaata yaa ta'u karaa garagaraatti yaa ta'u waanuma tokko waan namni sun nutti haasa'u haa ta'u caafii argannee waa'ee waaqayyoo karaa ittiin dubbannu qabaachuu qabna. Maalidhaafi waa'ee isaa karaa ittiin itti himnu namni sun jechoota 100 nuyi dubbannu kan jechoota 10 nuyi dubbannu keessaa takka fudhachuu danda'a. Gaafa jecha san takka itti fudhate immoo itti dabalatee kennaa waaqayyoo laphee isaanii banee fayyuu gara fayyuutitti gara waan hunda beekee diina san ashannafuu mo'achuutitti deemuu danda'a waan ta'eef jecha yeroo namoota keenya hiriyoota firoota keenya wal agarre waa'ee waaqayyoo dubbachuu qabna nama san biratti beekaadhuma dubbachuu qabna nuyi. Namni suni kaasuu illee yoo baate yeroo baay'ee akka namni hin dhageenyeef jecha waan biraa akka haasa'u taasisa. Kaayyoodhuma waa'ee waaqayyoo haasa'uudhaaf waa'ee waaqayyoo mari'achuudhaaf yoggaa wal arganillee akka haasa'a biraa haasa'an godha beekee seexanicha jechuudha. Beekaa godha akka waa'een waaqaan dubbatamne waa'ee waaqayyoo gaafa dubbatamnu bakka tokkos taatanii lamas taatanii waa'ee koo gizee dubbatan ani gidduu isaaniitti argama akka jedhe waaqni keenya gidduu keenyatti akka hin argamne akka waa'ee keenya gidduu keenya keessatti argame nu eebbisneef jecha karaan beekamne waan tokko gidduu keenya keessa fiduu danda'a. Namoota wal agarree waan tokko gizee haasofnu waa'ee foonii akka haasofnu waa'ee jireenya addunyaa akka haasofnu waa'ee miidiyaa irratti dubbatamuu fi akkasumas immoo namoonni garagaraa taatee garagaraa akka dhageenyuuf akka haasofnu nu taasisuu danda'a. Garuu immoo nuti yoo tuffachuu qabna waan akkasiisan bakka kaayoo baaneef san beekne waa'ee waaqayyoo qofa dubbachuu qabna waan dubbachuu qabnu irratti iddootti dubbachuu qabnu irratti jechuudha. Egaa kanaadhaaf jecha cimneetu gaafa dhaabbannu afurri hamaan kunis aangoo nurratti hin qabu jechuudha. Kanaaf callee gatuu jechuun afuricha qaama ofii keessaa baasuu miti. Meeshaa afurichi itti fayyadamu san qofa gatuudha. Afuricha qaama keenya keessaa kan ittiin baasnu gaafa soomnu gaafa sagannu gaafa kadhannu akkuma armaan dura jedhe gubaa'ee abboota keenyaa irratti argamne gaafa ittiin heebbifamnuu fi gaafa tsabala xammaqamnuuf gaafa mana waaqayyootti deebinu hunduma caalaa sigatee jira jennee mana keenya keessatti harka keenya waaqa keenyatti bal'isnee raawwanne yaa waaqayyo ani kan keeti diina daabiloosiif dabarsitee nan kennin ani kan kee fi kee qofa waan ta'eef ati jireenya koo keessatti argamina hebbisi jennee waaqa keenyatti of laachuuf of kennuu qabna. Gaafa san waaqni keenyas nu faana ta'a diinni keenya daabiloosis nu baqachaa fi nu jalaatti kufaa deema waan ta'eef jechuudha. Egaa kanaaf jecha maal gochuu qabna? Calleen gatamuu meeshaan isaa gatamuu qofti hiika hin qabu. Kadhannaa keenyatti cimnee jajjabaanne afurri hamaa sun akka bahu taasisuu qabna. Akkasumas madaa'uudhaan karaa garagaraatiin calleessuun kan qaamni keenya kan madaa'uu fi karaa garagaraatiin qixxaa gaggeessu yoo ta'e jechuudha. Afurri sun karaa keessaati keessa kan ture sun karaa alaatti of mul'isuudhaaf nama sana karaa ittiin miidhu kaayeffachuudhaaf kan ta'u keessa isa tokkodha jechuudha. Kanaaf kaffala ta'uu danda'u kadhannaa keenyatti cimuu tsabala xammaqachuu fi qabaa quddusii dibachuu weeraa zayitii dibachuudhaan afura kana mo'achuu hin dandeenya. Waaqayyo umman keenya sakkanu gargaaruuf waaqayyo keenyatti harka keenya bal'isnee kadhannee itti of kennineetu waaqa keenya wajjin jiraachuu qabna jechuudha. Gaafin inni biraa yookaan sadaffaan immoo yeroo durii keessa kudhaama hidhadheen ture amma garuu an ofirraa kutee gateera afurichi sun na keessa jiraachuu ni danda'amu bahee jedhudha. Egaa akkuma beekamu maatiin keenya gaafa nu dhukkubsannu kan gaafa tokko gaafa riiballee dhaban gaafa waan tokko gaafa daa'imman bo'anillee ija
hidhuudhaan waan garagaraa waanuma mana qaallichaa deemanii waanuma qaallicha jedhuun sana fayyadamuudhaan kudhaama kan itti hidhan jiru jechuudha. Egaa kudhaamni sun beekamee osoo hin ta'in osoo hin beekin maatiin keenya sun kan nutti hidhu jechuudha. Kuni jechuun hafuurri hamaan sun karaa ittiin daa'ima san keessatti seenee akkuma calleedhaan maatii keenya irra taa'u karaa kudhaama saniinis fayyisuuf kan nu fayyadee raawwate daa'ima sana miidhuudhaaf jecha kan qaama daa'ima sanii keessa seenu yookaan maatiin keenya kan ittiin gara keenyatti itti fidan beekanii osoo hin ta'in osoo hin beekin jechuudha. Naafaa fayyu naafaa bareedu naafaa ta'u naafaa toluuf daa'ima kooti jedhanii kan fidan jechuudha. Inni garuu jireenya keenya miidhagsuuf gara keenyatti dhufu hafuurri hamaan kun. Jireenya keenya balleessuuf hidhatame jechuun laphee nama sanarratti hidhatame akkuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo kan na baatu na jaalatu jiraate fannoo koo baatee na duukaa bu'u jedhe. Akkasumas immoo fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos morma keenya irratti baannee duukaa buune. Hafuurichis immoo yituu kan ana wajjin jiru waan ta'eef hafuura kana waan inni itti fayyadamu meeshaa koo kana morma isaaniitti irratti haa baatanii jedheeti gama keenyatti.